jaalalli waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Hordoftootaa fi kabajamtoota ifa jireenyaatu akkam jirtu nagaa fayyaa keessanii. Anis nagaa kooti galata waaqayyoo bakka nagaa fayyaa keessan taatan bakka jiraattan isiniin jechuun jaaladha. Akkasumas hordoftoonni amantaa biraa ashamaa harka fuunee jirtu bakka jiraattanii. Tole har'as egaa kutaa lammaffaadha walitti deebinee jirra piraankicha. Piraankiin goddanyaa korratti hojjedhe sana jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko waan jettee jirti rifattee jirti dhugumatti akka waan natti dhaga'ametti fakkaatee jira. Ammas kutaa lammaffaa itti fufee jira jechuudha. Akkasuma warroonni haaraa taatanii koomentii akkasumas sabskiraayibii laayikii hin dagatiin ani isiniin jedha. Warroonni na hordofaa jirtan immoo galatooma eebbifaman isiniin jedha. Egaa kutaa lammaffaa saayyuu itti fufnee walumaatiin waan isheen jettu ilaalla jechuudha. Ammallee itti bilbilee kutaa tokkoffaarratti irratti hin cufee garuu immoo akka waan isheen irratti cufteetti amma immoo itti deebiseetaniini maamna irratti cuftee jedheen irratti ammas irratti kutaa lammaffaasaa hojjedha jedhee yaadeen irratti cufe jechuudha. Inni kanaafiyyuu kutaa lammaffaasaas walumaatiin irratti hojjennan isiniin jedha. Isin immoo yaada qabdan koomentii jalatti naaf kaa'aa isiniin jedha. Kanaafiyyuu amma garuma ishiitti daawwallee ammallee maamna irratti cuftee jedhee irratti piraankii ajaa'iba irratti hojjedha jechuudha. Yuushin ammallee akkuma waan ani xaareetti yoo itti fufte hanga kutaa 3-4 illee irratti hojjedha jechuudha. Innaa kanadha amma turtiin keessan na waliin haa ta'u. Qo'ee maalitti na bantaa mana kee deemu hin jenne? Itti deesin naqiin mana koos hin nufiin mana koos. Iddoo barbaaddeettu nufiin na bira. Duruma sana loluuf duruma sana arrabsuuf karoora qabattee baate har'atti. Innaan maali daree otoo nama na loluuf hin baanedha ta'ee jechuudha. Silkiyyuun irratti cufattee deemtu turte. Silkiyyuun irratti cufattee deemtu turte. Yoo kam jiratti hin cufe? Amma silkiin irratti cuftee deemne otoo duruma lola kun barbaanne ta'e sila silkiin irratti cuftee deemtu turte. Yoom jiratti hin cufe garee muni geenyaan deemne malee. Lakki gareen hin geenye. Suman irratti cufe silkiin. Waan lola koo barbaaddeef silkiin irratti cufattee deemti. Kalas na loli kamaa rakkoo qabare. Kana namichiitu narratti fakkaataadha. Kana jaan hin gaa'uudha. Qoy michi maaltu narratti sirratti nadhaa? Isatti na arrabsitee si gaafachaa jira. Waan biraa fi dhimma biraa fi narraa dhimma qabdamoo sababuma kanaafidha wanti akkana si jechisiise siin jechaa hin jiran. Ani fatiitti ulfaanne jennaan nu deemsuu didee namichi. Laayifii galuu laata ka'ee gochuu qaadaatiin qo'ee nangalabuu. Kana waa isheen odeessa iddoo sana isa maaliin odeessaa jirta? Isa kamiin odeessaa jirta isa si gaafachuu dhiiste? Galte I don't care nangashu sakanatti dhimma keeti galte dhiifatte dhimma keeti maaliif na arrabsitaa ammallee keessaa baasite dhugaasaa akka adda baastee natti himtuun barbaada dhugaasaa baruun barbaada. Ugaadhaan baasii akka baa'uuloosi maayyuu sin arrabsine nan caqacaqee. Beeti atiyyuu ofii keetii wanta hin jedhamne dhaanaan jette maaf jette reeshi lafaa kaatee wanta jedhamuu hin qabne kana maaliif jette meenatti hin jedhamuyyuu basumaam jette ofii makeetiyyuu deebite maaf jette reeshi. Ayibbalema ushimno. Enna ayibbalem lamin naalkish. Ayibbalem sauli jiddi labis. Enna maaf jette reeshi. Sauli jiddi labis no ayibbalem mariima. Enna maaf jette reetoo. Guys,
Ifama gabareedii bakka caalii Ay. ifama beektu maati maali? Erga gara nama madeessanitti erga nama guggubanitti maal inni dhiifamne? Ante yaada gondore. Ifani jechuun otoo hin beekin dubbadde gadiidham. Ilaalaali namni dhalli namaa tokko jechuudha. Otoon dubbatiin dursitee yaadde dubbii kana moo caaltuun otoo dhuftee akkasiin jedhaanii jettee teessee na eegaa turte. Ana akkatti siin banne teessee na ofiifte na qabde guddaan ta'e. Ani siin banne. Dhaggeeffadhu. Laayibiisa tongaleeru. Meetii. Meetii ammoo. Dhaggeeffadhu meetii. Dursitee otoo caaltuun dhuftee akkasiin jedhaaniin jira booniidhaanii jette ani dhufnaan dubbatte miti. No. Wantatti yaaddee tokko dubbatte mee? Durammoo akkas. Wantuma yaaddee dubbachuuf karoora qabatte tokko dubbatte mee? Wanta keessa kee jiru baaste mee? Meetii wantuma garaa kee keessa jiru wantuma yaaddee wantuma dan dubbadha jettee karoorsite tokko dubbatte malee wanta xiqqoo ammaaf ammatti yaada kee keessaa fuutee dubbatte hin jiru uumame. Taajibamu. Hin ga'uu ammati. Ani suufiin. Ilameeti maalidha seeteeti? Wanta karoorsite dubbadha wanta kana caaltuudhaan akkasiin jedhaan jette yaaddee dubbatte malee. Ammuma afaan keetti dhufee dubbatte miti wanta ati dhiifama dogoggoreen jettuun qabdu meetti yaaddetti karoorsite naan jette. Bas garummoo qoosuuf malee. Jetti yaala. Jetti itti yaadee man jedhe naan jetti. Koo caalii shubsite maan jira shubela amma caalii naa uttuu akkasiin jaajeen dubbadde miti. Bas garuu ta mufachiisu. Lee na mufachiise. Ilaalaalis hayyuu wanti nama mufachiisu fakkeenyaaf otoo ani yeroo mananii dhufe karoorsitee natti dubbatte ta'e nan aarsu garuu ati immoo itti yaaddeetu otoo caaltuun dhuftee akkasiin jedhaan jettee karoorfattee teesseetu naan jetteme maal jechuudha qome? Gara kun ati nan jegeen taa'an Meeti anan mataan na rukkube nan aare kan malee erga yeroo sanaatti koshinaalle deemee waan an hojjedhu wallaale sababii isaan namni tokko jecha tokko naan jedhe taanaan lakka amma waggaa tokkottuu na keessaan badu akkamitti akka naan jettaati. Tooyi maarsiin hin jeeranii jechuun simjeen qoosekaa. Qoosaa miti wanti kun. Itti yaaddeen na arrabsite. Itti yaaddeen na arrabsite. Itti yaaddeetu waan barbaadde waan fedhii kennaan jetteme. Isayyuummoo akkanan iddoo sanatti iyyuu dubbadhee fixannee iyyuummoo laayibirra fiigdee baate sobdee namicha dhufe jette. Akiin namichi ufee gaariitti haamee kennaan dhufe. Ilaali otoo yaaddetta ta'e jechuudha. Dhugumatti otoo na aarsuuf hin dubbanne ta'e otoo nani karaa waasaapbii karaa immoo bilookisi godheeyyuu karaa imiseen jaraallee dhufta malee innis argite akka waan natti hin dhaga'amnettidha kanatti wanni jette. Ani garuu of keessatti qabachuu waan hin dandeenyeef bilookii jalaa si baasee dhufee sitti bilbile. Tooyi bammaani akkati mufatte maatiin beekaadhallee mufatte re'ati. Ani koo gara beekannoo siin hin jeekaa. Maaf hin mufadhu ree maaf naan jettee tooti naan jechuu baatte ta'e ani maaf hin mufadhu. Caalii otoo nama orma ta'e hin je'amu yaani safuu Okay. Ishi anoo. Okay warra kaaniif. Atimu hiriyaa. Ishuu hiriyaa nama lapheesaa beekan immoo waan barbaadani. Hiriyaa maaree baako hiriyaadhaan waan barbaade jedhanii lapheesaa cabsanii deebi'anii immoo dhiifama jedhuuni rakkoon qabu kan hiriyaa. Dogoggorri mana jedhamu damoo.
dogoggora mana hin jedhamne dogoggorte jecha naan jedhamuun qabne naan jette ani hiriyaa kee ergan kee ta'e mudaa koos waan hundumaa koos wajjiniin na jaalatta wajjumaan hiriyyummaa na godhatta malee mudaa koo wajjiniin gaarummaa koo bichaa jaalattee wanta hamaa tokko immoo gadi baastee odeessita. Sijammar mudaan qabdu dhugaa waaqa ani mudaa qabdas hin jenne shuuf asirratti jaala. Enna Nan qoosee karas nan qoosee qoosni qoommas hin tamachaan taanan keerbuul kana booda ubeeggannoo natti laachuu qabdi si jedhee. laani jechumatti namichaan naaf hin taane jechumatti har'a naan jette kanatu naaf hin taane naaf baay'ee tokko na aarse. Tooyyi bicaalii namni tokko kalas yoo dogoggora isaa baree immoo dhiifama yoo jee kun immoo nama guddummaa dhiifama gochuun Gara dhiifamaa dhabee miti meeti. Gara dhiifama siin jechuu dadhabeete ni miti mee kana aarsaa jiru maaliif akka yaaddee naan jettee itti yaaddee maaf naan jetteedha malee ni dhiifama siif hin godha rakkoon qabu. Tooyyi manneetti yaannee akkas jeen jaaliittiin qoosaa ergi biqadunnaa deebise kan jaaliin akkas ta'e jeettiin qoosaa jeen sammuu koo malee. Maal ani kanarratti sin gargaarree? Yookaan beeku. Isa kanarratti sin gargaarree ni Waan ta'e. hundumarratti na gargaarteetta dhugaa waaqa jiraata. Enna ma Eenyumtuu na gargaareera haati jaafollee akkanii gara isaatiin hirmaanne kan biraan hirmaannaa godhanii yoo rabnee na jira jiru akkan hin baanee nam hunduu na gargaareera. hundi si gargaaraniiru. Caaltuu bichaatu carraan ishii si milkeessuu dide malee hundumtiyyuu si gargaaraniiru. Gaajaalu nagariin kun yoo akka rareetu yoo eeratti gara maleetti deema gaarii miti jechuun minaa jetti sin tolu gurratti sin tolu akka uffisa. Annaa Gaarii kanaafiyyuu basillaatee dhiifama. Ugaa rabbi. anaan na Dhiifama aarsite. qaama waaqayyoo. Ani dhiifama siif hin godhu Jabinti maaliif dhiifama. maalirra dhaabbattee akka naan jette amma baruu ta'u dhiifama siif hin godhu. Kalas tana fi bu'a. Aarii biraan irraa qabdaa? Aarii biraan irraa qabdaa? Uwwaasirraan qabuu mayyuu maataa. Eshi erga na jaalatta dhugumatti na jaalatta dhuguma keetti dhugumatti na jaalatta ani hiriyaa keedha. Enna ma erga ani hiriyaa keetti ergan ta'e maaf akka naan jettare hiriyaa kee hiriyaa ofiitiin akkas jedhu carraan qabdu hiriyaa ofirratti carraan eeggatani mee. Carraan eeggatamu ka hiriyaa ofirratti gaarummaa waliin ilaalaal hiriyaa ofiitiin gammachuus gaddas gaariis hamaas waliin dabarsaniitu waliin jiraatu malee isa gaariirraa wajjin jiraatanii isa hamaarraan goramu maaliif bakka akkuma isa yeroo gaarii waliin jiraatanitti isa hamaa wajjin isa hamaa keessattis walumaan jiraatama malee. Ati immoo maarree abbaa koo amma kaleessa tokkumatti milkaa'e jettee fi dura hin teesse je'amee qayyuu har'a immoo deebitee akka naan jetta akka tokkumatti kaleessa milkoofteef. Hin jedhama akkas kun kaleessa tokkotti milkooftee har'a akka naan jettu. Miirri kun immoo jaallatee sammuu miira akkasiin yoo kana tokko baattee maani. Miira akkasii qabdu jaalii eessaa ergifattee. Ala baay'ee tokko naaree. Dhugaan gaafa naaru akka ittiin dubbadhu hin beeku. Maal akka kalaasiin maal inni? Naariini dogoggoreera dhiifamaadha. Ani dhiifama siif hin godhu kana. Dubbii kana booniin maaliif akka isheen mana ishiitti dhuftee naan jette maaliif akka isheen na arrabsiiste booniyyuu ganaan gaafadha. Ganaa warra gurguddaa biraayyuu geessisa. Rakkoon qabu bakka haala wajjin. Tayyo. Maal jettee? Haga wushi rakkoon qabu. Ganaan Haga warra gurguddaa biraa. maaf na arrabsitati? Maaf an arrabsaman? Jaallisin arrabsine Gabrieli. Na arrabsite miti na eebbiste. Na eebbiste. Namni immoo dogoggora isaatti dhiifama.
dhiifama yoo jee dogoggora isaatti kanas dogoggora isaa irra sirrateera yoo ta'e namni immoo dhiifama. Dhiifamni immoo dhiifama namni nama gumu nama guddummaa asii galee kalaas. Amma toto dhiifama naa gooteeyyuu siif kibrii guddinnatiin kee kibrii sii gaala malee uma tokko wanni hin jirtu. Okay, kanaafiyyuu dhiifama yooti naa goote sirraa guddummaa mul'ata malee wanti si xiqqeessu hin jiru naan jechaa jirta kaa. Waa namummaatti dammoo wanni Inshaallah. immoo jechuudha. Itti yaadee buleen boruu siif boonis walitti siin fideetanii maaliif akka akkas naan jettan siin gaafadhee ka'eetanii dhiifama siif godha malee akkasitti dhiifama siif hin godhu. Walitti siin fidee maaliif mana ishii teessanii akkana haamattan maaliif akka akkas naan jettan siin gaafadheetanii. Inshaallah bakka tole walii gala. Akka boru wal gaafanna. Namaan keenya walitti nu wal. Yalla okay bye. Okay, bye. Okay. Ammas Firankii kana hin xumurre irrattan hojjedha seeraan jechuudha. Baay'ee tokko har'a hojjabduu taate yoo dhugaa hin boonye. Na kanadha Firankii jaayiba irrattan hojjedha. Amma sadarkaa steeppii lammaffaa sadaffaa isaa irratti hojjedha. Mashiin boosuutti gadi dhiisa. Waraabee ka'een immoo gadi dhiisa malee yoon gadi dhiisen irratti barti waan ta'eef waraabee amma kutaa lammaffaa sadaffaa isaatti hojjedhe isaan booddee gadi dhiisan siniin jedha. Na kana fakkaata hordoftoota kabajamtoota kiyya. Kutaa sadaffaa isaas immoo yoo inshaallah yoo isheen Firaankii taate akkuma irraa kanatti ittaan fufan siniin jedha. Hundumti keessan iyyuu laayik sheer gochuu hin dagatinaa koomentii yaada qabdannaaf kaan isiniin jedha. Innaa hanga viidiyoo biraatii walitti deebinutti turtii gaarii naaf qabaadha.